re'een ta'uufiin agartu sareen eegee gadi qabadhu jettii jedhama mammaaka Oromootii beekisu. Namni akka ofii hin beekne akka nama oduu haasa'u baate. Sumayyaan mee amma Sumayyaan tuni dhugaa rabbii dubbachuuf afaan maal qabdii arraba maal qabdii gabbaatee dubbachuu barbaaddi. Intalli bareedumarraa yoo si caalte malee Sumayyaa sii gadii miti. Dhugaa rabbii dubbachuudha. Yoo si caalte malee sii gadii miti. Ofii teetifuu mala hin qabdu akka hin qabdu maslahaa ilmaan keetii balleessitee jirta. Carraa ilmaan keetii gubdee jirta. Carraa kee gubdee jirta. Yoo maal jettu abbaa warraa keetii abbaa ilmaan kee babbareedaa kana du'aan hawwitaaf. Yoo jiraate maal sirraa siise maal ta'e nyaachuu jira. Akka ati mujrimummaan guutamtee garajabummaan guutamtee gabbaatee jettu san odoo nutillee jenne maraattee huccuu darbitee shaararra fiida Sumayyaa. Garajabummaan ati akkanatti qabdu Sumayyaa. Kaddu'a bira tartee waan kalee isa godhaa turte waggaa tokko guutuu isa jingite. Xiqqaannan har'a inumaa waan gootu dhabnaan du'a Saidoo hawwitee taaziyaa kee taa'uu qaba jettee yaaddaa jechuudha. Taaziyaateetu taa'ama malee taaziyaa Saidoon taa'amte. Yoo harka fuunee akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa akkam nagaa keessanii fayyaadha. Bakkuma jirtan itti nageenyi kiyya ka'oonni irraa madde isin haa ga'u isiniin jechaa eegaa wal dachaanii jirraa maaliin deebite jechuun keessanii nafu. Har'a maalirraa dubbadhaa yoo kan jettan taate waa lamarraa dubbachuu barbaada. Duraan dursaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya osoo haasaa kiyyatti seenneen dura Sa'id Bayaaniin koongiraatuleeshin baga gammaddee jechuun ni barbaada homaraafu. Akkuma waliin argaa turre Sumayyaan har'a intala Saidoon jaalate wayin immoo jaartii sadaffaa ta Saidoo irra haasaa gooti. Oromoon hoggaa mammaayitu maal jetti re'een ta'uufiin agartu sareen eegee gadi qabadhu jettii jedhama mammaaka Oromootii beekisa. Sumayyaan si jammar namni akka ofii hin beekne akka nama oduu haasa'u baate. Namni ofiifuu akkam taya akkam jira ani maali jedhee of hin beekne of hin gaafanne dhaabatee of hin laalle osoo waan nama haasa'uu baate. Sumayyaan mee amma Sumayyaan tuni dhugaa rabbii dubbachuuf afaan maal qabdii arraba maal qabdii gabbaatee dubbachuu barbaaddi. Gabbaatee nama hawwaa jechuu barbaaddi. Isiin tuni yoo akkanatti of fakkeessitu hoggaa haasa'u mee ilaala. Sumayyaan tuni akka waan addunyaa tanarratti isii malee bareedun mallee. Waama maraan beekumsallee dhalaan takka hin jirreetitti of ilaalti. Akka wallaaltuu doofaa nama waa takka hin beeknetti of beekaan jirtu isiin. Akka waan Sumayyaa malee namni tokko waa hin beeknetti akka waan ammallee dubartiin bareedduun isii malee hin jirreetitti of ilaalti jechuudha. Maraattee jirti jechuudha Sumayyaan. Isiin ragaa ofii baatee jirti. Yeroo tokko tokko aaraan dubbadhana fakkaatee jettee har'a haasaa har'aa kana keessatti. Ofii beeytee jirte jechuudha. Aaraa akka dubbattuu fi akka hinaafaan itti jirtu akka dhukkubsachuuf deemtu Sumayyaan akka gaariitti of beeytee jirti jechuudha. Maaliifuu mucattii amma Saidoo wajjin haasaa jiru takkaa'uuta amma Saidoon fuudhuuf deemu tana qeequu barbaaddi. Mee bareeduma kee kamiin bareedummaa ati eenyu dubartii tam caaltee dubartii namaa dubartii biraa qeequu barbaadda. Mucattiin Saidoo akkana jirti. Ila akka biraatitti jallisite mucattiin bareedumsarraa wanni irraa hafe hin jiru mucattii Saidoo. Dhugaa rabbii dubbachuuf Saidoon kun dhalaa bareeda ni beeka. Dhalaa bareeda ni beeka. Intalli bareedumarraa yoo si caalte malee Sumayyaa sii gadii miti. Dhugaa rabbii dubbachuudha. Yoo si caalte malee sii gadii miti. Si jammar ammallee mootuyyuu dhalaan inni ilaallatu guutuun isiitu waan akka hin qabne waan iktiraama hin qabne waan kabajaa hin qabne jettee haasofte. Mee atiin tun yoo gabbaatee intala biraatiin kabajaa hin qabdu jettee haasoftu kabajaan ati qabdu tan sirratti arginetan. Mee atiin tun kabajaan ati qabdu tan sirratti arginetan. Kabajaa wallaaltee ilmaan abbaa jalaa guurattee Saidoon addaan baastee waggaa kana guutuu waan ati dalagaa jirtu si argaa jirra. Kijibaa yoo taate rabbitu sitti gadi dhiise qanqalloo xaafiiti. Yoo mootuyyuu waa beellamte beellama hin guutuu rabbitu kaa'ina si godhee si argaa jirra. Mee hummaan ati atummaan tun mee muktarama maal taate dhalaa biraatiin muktarama hin qabdu adaba hin qabdu kabajaa hin qabdu jettaan bara waan adaba hin qabnetu adaba hin qabduu namaan jedha duraan. Laalsii maal waan adaba hin qabnetu adaba hin qabdu namaan jedha. Sumayyaa ati mataa keetiif adaba hin qabdu jettee dhalaa biraa hin arrabsin. Ofii keetiifuu adaba dhabdee jirta. Atiin tunuu adaba hin qabdu adabni ati namatti hin tukummaa inni bar dura nama tokkoon adaba hin qabdu jettee adaba barsiisuun duratti wayin immoo tuyyuu safuu barsiisuun duratti ati mataa keetii safuu qabaattee
adaba qabaattee kabaja qabaattee kabaja akkanaa jettee namaa himuu dandeessa malee atuuta kabajaa hin qabne ta abbaa warraa keetiifuu hayaa hin qabne intala biraatiin akkamitti kabajaa qabdu jettaa meessa dhaabattee kabajaa hin qabduu namaa jetta wanni kabajaa hin qabne sii dhugaa rabbii dubbachuudha wanni kabajaa hin qabne dhugaa rabbii sii jechuudha. Lammata ammallee mootuyyuu dhalaa Sa'idoon jaalaturraa dhugaa rabbii dubbadha akkuma amma Sumayyatti himu kana Sa'idotti illee dhalaa Sa'idoon jaalatu tana aayurraa qabaati ta amma inni jaalatee fuudhuuf deemu tanarraa qabaati dhalaa akka tokkooti akka waan sammuun jaraa kun mataa hin qabne wayii fida dhalaan Sa'idoon jechuudha. Kanaaf tunilleen nan gammachiifne dhugaa rabbii dubbachuudhaaf Sa'idoo ammallee taanan tammaan ammallee fuudhuuf deemtu tun wama takka jijjiirama aayyurra adda hin qabdu aayyuma san wayyaayyu aayyuun onnellee qabdi gootummallee qabdi beek tuni huma takka wanni isirraa na gammachiisee hin jiru ta ofiiti fuudheen gadda dhufte dheengadda wal barte akka isiin godhattuu fi haalli isii wanni irraa na gammachiise ana hin jiru hordoftoota kabajamtoota kiyya akkuma san immoo jaalattoonni Sa'idoo waan isin jettan isintu beeka dhiifama naa godhaa garuu yoo akkanatti ilaalu isii tanarrallee wanni na gammachiise takka hin jiru gaafa isiin gadda Sa'idoo wajjiin bakka mana isii dhaqanii waajjira mana irraa bitan bakka biiroo mana irraa bitan real estate dhaqan sanii haasaa isii sallaalee hedduu takkanatti tolte maaliifuu addunyaallee hin barbaadu diinagdeetii illee hin barbaadu maallaqa barbaachaaf hin deemne ani lubbuu ta'e qofa barbaada akka ati qofti nagahaan jiraattu qofa barbaada malee wanta kasirraa hin barbaadu hoggaa ittee isiin haasattu sanii hedduu takka xiqqoo isiin tolte amma immoo kaleedheen gadda akkaataa fi adeemsa isii hoggaa laalu akka waan sammuun kun sirrii hin jirre wayina fakkaatan beeku waan irraa laallatee fi waan irraa jaallate Sa'idoo ma beeka jaalalli sun falaa jedhan garuu an dhibbaan dhibbatti tunillee nan gammachiifne jechuu barbaade dhiifama naa godhu obboleettiifi lammata mootuyyuu wanni Sumayyaa kun waan dubbatanii dhumu miti wallahi waan dubbatanii dhumu miti waan garaa nama nyaatu odoo jirtu odoo lubbuun jirtu odoo abbaan isaanii lubbuun jiru carraa meeqa ilmaan ofii dhabsiifte Sumayyaa ofii carraa dhabdee carraa ilmaan isillee dhabsiisaa jirti jechuudha mee har'a yoo argitan waan Sa'idoon nu garsiisaa oole sanirra uffata isii bitee deeme itti amane isii tunitti akka isiin kaa'inaa akka isiin gantuu akka isiin kijibduu afuuftuu taate osuma beeku Sa'idoon isillee uffata bitee ijoollee isiitillee uffata bitee akka isin agartan sanitti fuudhee dhaqe ijoollee sanillee carraa dhoggite uffata inni asii maallaqa itti gannaqee bitee gale sanillee Sa'idoon ijoollee tiyas gammachiise isillee gammachiisa jedhe san diddee badhaggattee ilmaan isillee carraa dhoggitee carraa ofillee dhabdee jechuudha. Carraan isiin ilmaan ofii dhabsiisuuf deemtu fuulduratti illee hedduu tokko ka jedhe jaalala abbaan ilmaaniif qabu abbaa dhabsiiftee jirti. Jaalala silaa ilmaan abbarraa habbuuqataa guddatan ilmaan dhabsiiftee jirti. Kana biraa gabbaatee yoggaa haasoftu akka waan isii malee beekan hin jirre akka waan isii malee waan gaarii namni tokko ima hin dalagne akkasitti of haasofti jechuudha. Wallaaltuudha aniintu waa takkan beeku ammallee mootuyyuu nama sammuun kiyya hin dalagne waan jedhu ofitti nimni Sumayyaa yoo sitti manoo namarraa fudhatta sammuun kee dhibbaan dhibbatti hin dalagu ati gabbaatee nama gorsuun siif hin malle ofii keetii of gorsi waan bareedaa tokko waan namni sirraa hubatu waan namni sirraa baratu wayii godi achiin booda gabbaa'ii nama gorsi ofii teetifuu mala hin qabdu akka hin qabdu maslahaa ilmaan keetii balleessitee jirta carraa ilmaan keetii gubdee jirta carraa kee gubdee jirta gabbaatee akkuma lubbuun ta'e barbaadde haasoyta nama bira jibbamtee jirta rabbi biratti kana daran jibbamtaa jechuudha wanni ati haasoytu hanga namni haasaa kee jibbu takka haasoyteetu gabbaatee Sa'idoolleen mootuyyuu si jibbee akira sirraa dhahee uffata isii siibitee sii fide sanis silaa namatti sii erguu danda'a bara huma rakkoon qabu akira si jibbee sirraa ol bahee tamaam huccuu uffatuma sii fide sanuuyyuu fuudhee intala sanii kenne wanni mootuyyuu intala amma Sa'idoon fuudhuuf deemu tanarraa jaaladhe waa takka jaaladhe laa akkuma amma dura jette wanni xiqqoo isii haasaa isiitti wal fakkaatu yeroo Sa'idoon uffata san gagguureetiin jedhe maal goona uffata kana jedhee gaafate Sa'idoo intalli tuni Sumayyaan tun amma dura illee si tuffattee sittuu dhufuu didde kennaa ati fidde kanallee hin tuffatti sirraa hin fuutu wanni ati godhuu qabdu fuutee miskiinni hedduu jira miskiinaa kennuu qabdaa jette mijattii sun wanni na tole haasaa isii keessaa kaarraa isa kana maaliif odoo nama of jaalatu taate isiin biraa kuttee
isii maal irraa gootanii amma tajaajilachaa jirtu ana haadha warraa keetii ka ta'uuf deemtu ana naa kennii jetti sila hin jenne naa kenni hin jenne laal miskiinaa kennii jetteen akka isiin qalbiin isii dunyatti rarra'utti hin jirre xiqqashoo isii waa sammuu keessa la seenanii jechuudha. Of jaalannaa qabduu jechuudha. Sila of jaalannaa qabattee naa kenni jettee guurattee wannaa jetti malee miskiinaa kenni jettu. Garuu immoo Sa'iidoon maal jedhee miskiina wayiitti illee kennu Sumayyaa illee kennu. Uffanni kun siif haafuu akkuma atillee ammaaf jaartii tiyya uffadhu jedheen uffata kana. Hani allish sirraa tara haqa keeti akkuma carraa birallee qabdu carraa kanallee qabda uffata kanallee fudhadhu jedheen jechuudha. Natti tolee jechuudha Sa'iidoon. Bareeda. Lammata mootuyyuu obboleettiin ta'e amma Sa'iidoon fuudhuuf deemu tuni haasaa keetii fi akkaataa adeemsa keetii xiqqashoo isii sirreeffadhu amala kee sirreeffadhu namoonni hedduullee amala kee sirreeffadhu siin jechaa jiran atillee sirreeffadha jettee jirta. Yoo haasoftu Sa'iidoon akka inni hayyuu ta'e akka inni akka gaariitti yaadu akka inni akka namaatitti yaadu akka namni isarraa fakkeenya ta'ee isarraayyuu fakkeenya fudhattee waa meeqa irraa barate nutuu waa meeqa irraa baranne namuu ni beeka. Hedduu takka hoggaa wannaa jettu xiqqoo isii sirraan bareenne tottolfadhu adaba kee dubartiin ammallee konsur yoo jette bareeddi ilaala garteemi konsur hoggaa jette bareeddi lammata mootuyyuu garaa qabdiif na fakkaate Sa'iidoolaa fi ani beeku akka jedhanitti garaa sii qabaa jette garaa sii qaba hoggaa jettuun kana haasaa natti hin ta'ii wayitu jira Oromoon akkuma mammaaka keessatti mammaaku dubbiin qalbii dhufuun maal biraa dhufti jaan sagaraa biraa dhufti yoo dhugaan biraa dhufti jaan qalbiin illee dhugaa biraa dhufti Sa'iidoon malaaxaa maali akka keetillee ta'uu baatu yoo jette san afaaniin fakkeessaa jirta malee waan wayii sitti hidhatee jira jechuudha Sa'iidoon kun akka keetiin ta'in malee kan dhalatu hogaa jettu san waan wayii irraa hidhatee jirta maal dhiiroo maal atillee kaayoo kee ka fuulduraa maali waan jedhu nama shakkisiisaa jechuudha sirreeffadhu haasaa kee dhugaa rabbii dubbachuudhaaf Sumayyaan daangaa darbitee jirta. Sitti himani dhageettu ofii keetii hin beeytu waan si godhan wallaallee jira nuti daangaa darbitee jirta mucattiin ati gabbaatee qeequu barbaaddu ilaalcha isii irratti qabdu akka waan mucattiin tun ijaan hin laallee dalgatti ilaaltuu akka mootuyyuu uumamni isii kun immoo irraa hir'ina wayititti haasoitu mucattiin waa takka hir'ina hin qabdu yoo ijoollummaan itti jiraatte yoo ta'e malee hir'ina wanta takka hin qabdu mucattii yoo si olitti bareedduu taate malee si gadi miti jechuudha hir'innuma waan jedhamu takka hin qabdu hir'ina isirratti argine takka jiru hir'inni nuti sirratti argine si namni ofii hir'u namni ofii waa takka hin guutatin waan silaa guutamuun barbaadu hin guutatin gabbayee namaan hir'uu jechuu hin danda'u hir'ina kee dura ofittimi achiin booda namatti himtaa jechuudha lammata mootuyyuu intalli ati fuuteetini jettu dhalaa taan fiddaa diimtuu fiddaa gurraattii fiddaa san fiddaa takkittii isii gadi qabattee dhaabachaa hin jirtu yoo fuudhuu ka barbaaddu taate intala takka kabajaa qabdu wayii qabadhu gataa fuudhii jettaan Sa'iidoodhaan maal situ itti hima akkaataa silaa Sa'iidoon ta'uu fi waan Sa'iidoon laallatu sitti itti hima namni ofiitti of murteessee haati warraa kaleessa ta ilmaan lama walirraa qaban ofiitti abbaa warraa ofii kanaaf of hawwitee dhiisi dhalaa jala hin deemini isa tareef dogongora dhiifama walii goona siilaa walitti dachaalee bultii teenna oofannaa waan jedhu sirraa bareeda malee takkalaaliiti ta'ammallee mootuyyuu yoo ati duute mee afaan maaltu akkana namaa jedha barci kaanyummaa fi garajabummaa fi hammeenyummaa silaa ilma namaati irratti takkaa dubartii takka irratti hin argin sirratti argaa jirraa jechuudha hammeenya kana dhoifattee garaa keessa qaqqabattee dhalaa biraa qeequu barbaada bar hammeenyi akka keetii dhalatee addunyaa kanarra hin jiru natti fakkaata ima hin jiru mee akkam jettee yoo feete wal dhabaa yoo feete wal jaaladha abbaa warraa keetii ka ganamaati abbaa ilmaan keetiiti yoo atuu akka duutu jirtaa jettiin Sa'iidoodhaan atuu akka duutu natti mul'ata yaani maal jechuudha ofii keetii waan itti yaadde qabdamoo situyyuu sila ajala Sa'iidoo harkaa qabamu maalirra dhaabattee atuyyuu akka duutu nan mul'ata taaziyaatellee taa'uuf deemanii garuu mootuyyuu yoo ati duute taaziyaateetu dhufee hadaamatti taa'aa jettaa jechuudha yoo maal jettu abbaa warraa keetii abbaa ilmaan kee babbareedaa kana du'aan hawwitaaf yoo jiraate maal sirraa siise maal ta'e nyaachuu jira hanga gaafa ati gattee deemtutu rizqima ofiitti rizqima rabbi isaa kabajee fi rabbiin isaa katabe nyaatee jiraachuu jira Sa'iidoon amma jettee
hammeenyi isarratti dalagaa turtee fi haalli ati isarratti godhaa turte hamilee isaa cabsaa turte qalbii isaa cabsaa turte sitti diqqaatee du'a Saidoo hawwuu eegaltee jechuudha Sumayyaan. Odoo du'a namaa hawwan abbaa du'uun beekanii wayatummaan duutee du'a kee dhageennee gammanna. Irtaanee atuu duutee dhabamtee ilmaan Saidootti galanii sirraa hobbaafatee Saidoon nagaan taa'eetiniin bultii ofiitu ijaarrata. Ka du'a hawwaniitu du'a namaa hawwa. Nama akkanaa kanaa du'a hawwitaa ati rabbii jedhii Saidoo du'a hawwita. Yoo waan fedhe ta'e maali nu waan ati du'a hawwituuf? Maasi jalaa godhe maasi jalaa balleesse keenyaatu keen dhugu. Dheettee biraa ilmaan fudhattee biraa kutte. Kabajaan haga namni si gaafatu tokko kabajaan si gaafate kootu walitti deebi'aa siin jedhe aarsaa namni kafalu si kafalee kanaa olmaa si haa godhuu du'a isarraa barbaadde. Kanaaf wanni ati fuutetiniin biraa duutu kacarraa ilmaan kiyyaa dunyaa ta'e ilmaa haqa ilmaan kiyyaa hin jallifne ilmaan kiyyaa haqa kennitu kan mootiyyuu carraa ilmaan kiyyatti hin cufne ta'uu qabdii jette. Gaafa Saidoon du'e arra Saidoo hin jibbite ilmaan isaatiin adda baaste. Jaalala silaa inni ilmaan isaatti qoodaa wajjin jiraatuu fi jaalala ilmaan abbarraa fudhattu dhabsiiftee ilmaanii fi isallee agabsitee jette. Gaafa inni du'e dunyaa isaa barbaada dhuftaa jechuudha. Of jaalattu rabbiyyuu horii sii godhin dunyaa Saidoon biraa rabbiin umrii isaa haa dheeressu waan ati jette kana mootiyyuu rabbiin dhageessee malti haa deebisuu siin jechuudha. Wanni ati haasoytu hamilee nama cabsa. Hamileen kee haa cabu yoo jenne obboleettii qabna. Haadhateen dubartii afaan kanaan nu dida akka ati mujrimummaan guutamtee garajabummaan guutamtee gabbaatee jettu san odoo nutillee jenne maraattee huccuu darbitee shaararra fiida Sumayyaa. Wanni ati du'a Saidoo hawwituuf hin jiru ati du'i isa dura maaliif du'a Saidoon umrii isaa rabbi haa dheeressu. Hay hanga silaa lubbuun isaa barbaadde rabbiin umrii isaa haa dheeressu. Atiin Saidoon du'ee ati taaziyaa teettullee hin jiru simatu du'ee taaziyaa si teenna malee. Saidoon du'ee taaziyaa ati teettu abadan himan jiru sima du'ee taaziyaa si teenna jechuudha. Hammeenya akkanaa kanarraa fagaadhu Sumayyaa. Garajabummaan ati akkanatti qabdu Sumayyaa. Ka du'a bira tartee waan kalee isa godhaa turte waggaa tokko guutuu isa jingite. Xiqqaannan har'a inumaa waan gootu dhabnaan waan silaa hojjatte guutuu hojjattee bakkaan gahannaan du'a Saidoo hawwitee taaziyaa kee taa'uu qaba jettee yaaddaa jechuudha. Taaziyaateetu taa'ama malee taaziyaan Saidoon taa'ama. Akkasiitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanni namittiin tuni haasoytu dhugumatti akka malee qalbii nama cabsee waan hin taane keessa nama seensaa jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kanaaf hedduu takka na aarsite haasoyni isii. Isiniin jedhaa bakkuma jirtanitti nagaa keessa naa jiraadhaa Said bayaaniifillee du'aa'ee kadhadhaatii rabbiin jireenya isaa kana gadhaabee jireenya bareedaa keessa jiraachisu du'aa'ee keessaniin bira dhaabbadhaa isiniin jecha hanga viidiyoo biraatii walitti dachaanutti bakkuma jirtanitti nagaa keessa naa jiraadhaa isiniin jedhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.